kuma kana gurmaye waje tise ne da yabe shedin ratta kamti samsamu dal maybe daldala wuta yi daldala dun fati wari hujjatu wajiratin alatti dargagesa gurmaye daldalan shedi ke sagalan shedi won ma ta dano jitame yema dun fa ken name fi hujjatu wajiratin shedi cluster ake an cluster ake kana amma lalatu review yo goda mi gogora kilaltan yo goda mi gogora samsamu ne ranjirat kana futar kan fi kamai fudatu goda mi tanan tarkafi sirri jedu fudanna jitu goda mi son tayin qabata ma wanu argine video le lalatu rantef shedin kita kanan samsamira na she mannin sadi afru argine ra shedi wanjiran kesa yenya tordofa ture nambe ka cluster ota kana yenya tordofa ture cluster ota hojita me fakenya ana sadi keset iddu afurit cluster gurgudan hojita me jechu cluster ota kana keset se shedin kamiyu samsam undando samsam yede tesina manu sabam nisa ina manu sontain kabata mani sini tergisi sar cluster chira debine sini tergisi cluster yesa keset ana chafe keset cluster nanno lukum baina ni torsifam cluster luku boye kan samsame cluster boye luku nanno saniti baina kanu argini so nanno saniti kabata man video dalala to maybe kan samsame ra debiya gasisu ni nda maybe an samsame kani nya thori warshati da budaf qopa yojiratin alatti imoni daldala o kani mo gali galchu di denje damu samsamu jiratu jechu hunda ke sati gale jira luku ke sara lalu dande ne kunu kuni samiti kaluku don tane warra nya thori or sisu daf aka daldala te to ayyama furate warsha da budaf kami yu ataw shedi san ke sati yom gurmesitan yom cufuf geta inni tarkafin furata musar ma tarkafici anni nyata tanan nyata warsha da buda fudatan yero jedame keset yongo ne yo jittin jijjire tarkal fudacho sirre namoni sun hojjetaru karatti cufame no defanno warra anar argannen gali wangalchu dabanif irati samsamen jeda kala wala tunufun lukuno do kesa ro samsun dandamu boyene do kesa ro samsun dandamu horino do kesa ro samsun dandamu kala fuji oso itti hojine galin samsame chuda isata an nyata uriyote in alatti isata sonta in namoni wan kana samsam mali fi simbira gaba sangesin in samsam kana fan gutu rubachu ndanda in kala samsam ikun kana fu magala ke sanimiti magala ke nyote sin jedem an nyata uri ta udanda yero jeda me takajal kabu jiya shante chise hino jinetanan samsamet procedure in sai gabe tarkafi fudata mi qama mirati darba inni sun tarkafi fudanna in sirrid isana latti garu klastara miso belada ke satti samsung indanda mu lukura ta kanti samsam dimma kana laltani sin qorattani ro bro furuni dande su qabata ma dan wanni argine kana wanta yafi me video tan mu hada won franco ifa gabisatin jedama kan injira do suma magala sabbatati oji asitti orsisa kan isitti ratti kan inuti gurmovne kan gurmovne simo nama torbotane te gurmovne asitti donku ne mo orsisa kan isati fintaade ne dokana no kan ne turane chu dursa chinu ken nani gafa no ken nani sakana oromia tu kabate eske saka sati laga kan jalatti galchi arani laga kan jalatti mo gafa ogesi du fe halalu jenne ogesi to ko no tamo ogesi chisen benu kawan ogesi jiraachu danda jiraachu isu danda nu jedan gafa qama birawo jinnu fani assist gari gura daadan idan kullaki kanisa finta u kanin folia jaan jaalatu ogesi le kana imbe ka enani oguma saati nu tinimne umas nu ninjenne achini isha me donu kenna muti jenne divne do kanatti ino do amerra kavne kana chut kav achine botadu makanisa anta wenne saboda milisha fi detani dufana ka wana nuti umnani giddu man qabanne tenye chu lakin wakasi fi moti in kas no chu fi moti misomas gufa chi su fi moti jenneti achi kara laga kana te mo kara folia ja an qamne kana do amma sita gerse kan achi te gurre akas turesh iddo kana oges mo qonnate no filate oges qonna kun gafa no filatu iddo greenery ada jedame wana jiru fi orsisa kan ni sati finta aje dai no targisi sani gafa no targisi sani mo dugu me dicinta kan ni safi amma da biye ta ke saba sada don kuma na fasha da mun jinna na kan magadi yafne ci gagura me ka gabdu sina ka walda ke sin aka walda ke nya ta magagura ku da ja wai jira si gana mu kan binne aka na fi echu da kan nan gagura digdamati sa amma fe umbar banne ka halli mi jata fi mutechu kanaf gafa bara darbe kan aka na babnu o mishni ye rosani nu jalafe sabab ni sa gafa do to ko futa do to ko goto kan ni nanu da nan mawal baro to mishake sangal
akka ubannoo qabutti jechuudha kanarra kayto umisha arfasa birra argachu qabnusan in arganne ambra darbe amma arfasa kanatila kan argachuudha mallu amma gafa fi fute mo gara biratti jijjirtu hallisa hallitti jijjira made kana fi tikko achirati de garsi barbaachi sodo do masirri bakka kannin bakka birati kee bakka birade mun qabudani ogessa qonnaste bulchaniste do sirri sarun ulalani jeda anaka yada dum fagiyatti ee woni san de garsa no gudan mun jiru kana dur yogana no gochu datti yada male ayye walitti de bine rada wato to kenna kuta magala sabata bulcha kuta kuticha walin haasaati kan jiru di mota garagara ratti dimmi dargagoni kun kasan klastera ana cafe ke setar gamu ke satoko anichi akata raga isar arganen klastera damma lama qabeda kunis klastera tokkochu kun gabasa sobanta wan qabata man hinjirre namoni sadarka kanati rakata iran klastera qamne dame qitu makanan gabafama wana ma komitee gabasa sobatinu dontane akuma amma jedame barakana ke sakan gurmani yero gurmani dosani tuji calkabani idon kun kanisa finta ada ergana boda mo city park itakaji jiramu goda mejechu city park itakan jiramef magala centeri jira gara ulanuti manni barom sati sinjira lagni jira duraga fana mota kana filatan qoran ratin undofni o geso ta konnatu filate amma riverside development kan jiru kan misoma lagacina misom sudafi jechu da dur recreation gochu daf kan ojeta majur kunimmo amalo magalati jechu da amalli magala gafa wanto ko sirresitu jiska digate an ejartu jechu da wanti yero tokko ti do tokko tai asitu kun indandamu kan jiru president amma namo klaster kana digun dirqama giddugala san hojjetu daf yoki namo ta kanaf dursitani isintu achi gese wante fala kayani achi boda san hojjetu ni indandamu iddo tu sikemale digumiti iddo dura to teche sanirra isanis ballifataniti iddo kenamin dangadan alati baniti iddo tu sikemale digumiti jechuda jerekun amma sachu majiru klaster kun jechuda garu iddo tisi akuma klasterati lakawatu ammas klaster wodi mali fi jollen kun hanga barbadan o mishan jirani amma sala mijatan tani kesati dibamani tijiru akuma minni kasa ture kanati yero itte anus namoni kun hujima kesa jiru ettani gabafatu amma dimma gabasa ti fodonta ne gabasa fi mitu mali fi rako wana kana yero bai gabasa soba akara kotti wonto ta kan kesa tok namni klasara lama qabede klasari ci mo qabatama rako kesir kana oson sirresin gabafatu klasara lama qabechu iddo rasisko rako miti more advantage kam tu qabada alta iddo 6 oson tain lala kan turre kanen guratani sochou da dabani di sani de manjuru sochou da dabani timiti video ratta kalala turretti gaguru isani walitti qabani iddo sani kasani basi sani dabani basi san basan hund motumman cover godet o kanimo anan cofefit basi achete shedi wano jetamani jechu iddo metilma manjechu metri kudan kuda shanin tani dubata kasikamo godan wan dubati tisika sani mo basi motumma to cover godet fiyechu gaguru ma cover goten mota shedi ijarsa shedi ti walqabatu jechu shedi mal tujir shedi kanisa qorqoro wan ijarra manjir wargite ratte jechu amma garu shedin ala bahniru shedetti nyi gamterti inni sun buke dubati sikafan basi motu malif dursitani si sufin denden yero duru lallamu achuma kesata ko jetamu amma mota kana basu nduratti shedi isani jartani gafa baftan qitu masani malif imbaani maaf gattan malif imbaani kan jiru wan kasi amma gala ke fakenya fogin to qorro jarrami boru dandi dafu barbadame jiskitet wan more advantage ga wan ni jar jiksu mi demarako namota kana qita anjiksu nim barbaachi su fi jartan klaster qita treat gotani sana guma barbadan santu irra isinif caalechuda majority magalati city parki o kanimo parking magala dirkama lifei magala parking dirkama ote namoni kun dibamu qabu inni baman amma dibamani ru garu qabataman dibamu miti dangati baniru iddon immi jannefi shedin dura kesa turanillene qitan bakasani funsochone namoni kun alatti bahan hojjechu frakisa akate kasa jiru fallisani mal yero tanut rakisa odontane dubati siskame wannisani mijetu gute oti tilmama ektara sadia furinta bakasan kanjiru jechuda ektara kana gutu man qabanna wote yen alatti iddo gaada walda to ko fodo nam turba fodo ontane nama dibba turba bakka tawu dando wada bosona ci juru fana jechu nama dibba turba nama turba fi miti kanafu iddo namma ci juru kuni jechu odo gumi balla da baye iddo isa lala turre no ante tara sadiol asfalt rakayet laga sankabate namo sun karam bira darbitu nun jiru iddo bira darbitinu erga ammi ti dalle fami boda
nama dibba turba miti isani fu baira kisa gabura miro ba kichida bala ninkabani inga ani ulaficho wanam bekufi laga gama gama na jira laga gama gama na jira laini dudarba asfalti rakayet baka sinama kanini tiyoji tekana gaje chura bala la fali isani mali iddodu bati siskine jira akasi kufgura me jira wani isani fshedi niti nijarramu chaasan kenya kadanda ugo cha jira achiti stable tania kwa jitani fi wantota di garamu kama nindi garra chu inumayu odefanu an bodar irga chide mniara no bilibilame himame namo nikun kan himachu isaniti sodachifama jiru sodafum chaasana chijiru nusodachisa akajiru inumahu sadarka yaddo socho urra akajiru maalif dubbatte duga jiru kanam rakko ke ma himate dami guyasanis rakko kana dubbatu yo demnu birenu debarsani tasanu ka arganne rakicha namoonni achi deeman kun kilaastara dammaati haala gaarii irra jiraadhanii nuun deeman gaaf deebinummoo rakkoo keessaira amma maa dubbatteedhaan na sodaachisaa jiru jedhanii itti dargaggoonni kun kakaasa jarri kun kan gurmaa'e mootummaatu gurmeesse nutu gurmeesse akka waan gurmaan irratti immoo bu'aa qabeessummaa akka isaan ta'uu danda'aniif deeggarsi barbaachisoo hin godhamaaf akka isaan muufatan yoomi yoomi hojii keessatti godhamaafi jira amma hojiirra jiru gaagura mataasaa bitee kan kenne mootummaadha amma inni dhuunfadhaan bitannee deemi gaagura bitee kan kenne kan isaan gurmeesse mootummaa dha ammallee deeggaraa kan jiru mootummaa dha jechuudha gaagura meeqa bittaniif gaagurri amma isaan ittiin hojjechaa jiranii gaagura 16 gaagurri ejijamee warshaa irraa ba'aa jiraa jechuudha dabaree eeggachaa jira kanarraan kanaaf akka isaan miidhaman akka isaan sodaachifaman hin barbaadamu jechuudha saksas akka ta'anii kan barbaadnu waan ta'eef meebii namni na sodaachise yoo jedhoo jiraate yeroo nuu kennuu danda'a tarkaaffii barbaachisu fudhannaa jechuudha hayyee itti fufu. Beenyaa sii kennina naan jedhanii achumaan mootummaa jalan dhaabbatii niis naan jedhanis mootummaa jalan dhaabbanne naan niisee waan gatii dhibbaa birrii 14 gatii du'aadhaan narraa fudhatan gisee hanqabu kanuma uummanni biyya mulubbeekaa isuma narraa fudhatamanii ijoolleetii yaallee wannan ittiin illee shammatadhee nyaadduun na bira biifu hanqabu takkittii tanaayyu isaa kana godhee tanan arras booru ji'a amma ji'a tanan deebi'e gandatti. Ganda mazagaja naqe mazagaja da nan gaafadha achi dhaqi jedhu sanan naqa biiroo san naqi naan jedhu oduman jedhu kan birrii isaan naa kaffalanii illee tiraanspoortii tafite oduwanna tokko silaa bakka bu'ii sanan argadhe dhe tiraanspoortii ji'a amma ji'a oggaa bara 2013 jambaree amma irraa oduman deemu dheen gaddumallee achi nan naqee tasaqaayee baqa amma nafa koo kana namni ilaalu itti toleen natti fakkaata garuu waan. Keessa kiyya natu beeka amma nitti gubadhee amma nitti ani lafti koo kanatti naannoo dheedhee tabasaacee matarrachaa masaaqaa namaa na godhanii amma kunuun akkati siqaa'eedhaan hin jira buleecha koo 2005 isaa narraa fudhatanii amma irraa kinoo inni man deddeebi'a homaa kinoo bara 2013 jammaree tasaqaayee ofumaafu namni moo na laaltan waan natti tolee natti fakkaatu garuu dhibee kiyya anatu beeka amma dhibamu anaf beeka rabbi amma nitti dhibamee gabaree ta'ee. Bu'ii walii ijoolleetii kan qalama ogaallee irraa argadhu rabbi kan lafa kana nan dhabee isaan hundumtuu fudhate bakka bu'iisa isaanii fudhatan ana bichaa tofe ani qofni tokkichi kun hunduu bakka bu'iisa isaanii argatan ana qofa bichaa inni man deddeebi'a kinuu bara 2013 jammare inni man deebi'a rabbi bakka gandi takka koreen olluun geenye jedhu maal jedhu liqoon bari shantu natti darbe rabbi. Shanaffaatti naaf darbee baddaa geenyan immoo baddaadha inuman deddeebi'a har'a hin jiru jedhu waannan hin jiru maal jedhu inuman deddeebi'e bakka girmaan gisee girmaan jiru qanee kanaa koottu jedha nan naqaa waraqata bakka san geechine waraqata bakkee saniin argadhu ganaan ammas immoo footokoppii godhee tumoo waraqatuun waanicha san ammas footokoppii godheen geeffadha footokoppii san ammas onnaqe hin argadhu achi siqiqqi jedheen rabbi waaqni. Biiftuun kun hin arga akkana ani ta'e biyyi muluunis naaf beekamu mazagaajumti sun manni keessi amma naan jedhanitti hanga'e rabbi amma manni keessumaa dhiyoodhaas deddeebitamu maali yaa bari maalan godharee hin jedhe manni keessi naan jedhe lakki booki yaa xabalaadha hin beektu maarree ofumaafu maarree maal goota hin maalan godharee amma waaqni bichaan barri naa barrumti naa lakkaa'u hin jedhe waaqafu birabri naa lakkaa'ee oo bara san bira ga'e. Waaqni kara naa godhu wanna naa fiduu sabbee kan jedhe anis baqa ijoolleen tiyallee tokki maal yaada keeti mana baatee zuuratii ol ta'an yoom achi dhaqxe naan jedha maaloo jara na lakkii maaloo na dhiisa obbolee ijoollee tiyya na dhiisa hin jedha ijoolleen ammaa hanta maartee argite wanna si godhan hin beekta yaada olii gaddeemte yoom achuu geechi baqa
سكاينا نرجي ربي علاتي نرجي دو منا قالوا سكاينا منكوا إبدة بوا ربي منا كي يكج بق أنوار وانا توقع كوجنني أنا ننجدو مال جدو شمال له جتني أكني أنا ننجدو جولنتي مالن غدا جولتي أمال وانش غرمانن كديما بي هكيد هندفك أنا ديما مال دابا ديم ننجدم بق كنافو سك كنجد ربي واق ألف أجداتي بق تسق أيه ديم دتبي بق Kungko nambula jirata magala kuta magala kesani iti akumini kasa ture debinsi ni jirata rakho kana rakho wambulchin segari tartiba na dabafne fura jirre tani kaftan durati kane na kana kesa jiru injiru koto bulteni kana fakatan ne namoni biratis injiru raga adda baasne koreen dhaabbate sadarka shaggaris kutaa magaalas adda ba'aa jiraa jechuudha kaafamtoota misoomaa warri jedhamu akkaataa qajeelfamaatiin rakkoo jiru adda baasanii waan isaanii barbaachisu kan beenyaa barbaachisu beenyaa kan bakka bu'iinsa barbaachisu bakka bu'iinsa kennuudhaaf aldureewwan jiranii adda ba'ee jira erga shaggar hundeeffame sababni kennameef shaggar akkuma waliin beeknu alseerummaa irratti kan xiyyeeffate yoggaa darbe kana keessa ijaarsiin alaatiin wal qabate waan jiru tarkaaffii fudhachaa ture lammaffaa ammoo special pilaanii hojjechaa ture pilaanii waliigala duraan kutaa magaalli kophaatti qabu sana gara tokkotti fidee pilaanii hojjechiisaa ture amma pilaanii sun dhumee hooggansa mootummaa naannoo oromiyaatti mirkanaa'ee jira. Isa jalatti immoo LDP kan jedhamu karoorri qa'ee jira inni sun qophaa'ee erga inni qophaa'ee booda gara kaafamtoota kanaaf kan beenyaa barbaachisu beenyaa kaffaluu kan lafa bakka bu'iinsaa kennamuu qabu kennuudhaaf aldureewwan koreen dhaabbatee hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf namni furama amma qonnaan bulaan kun waggaa hedduu deddeebi'ee dhugaa qaba beenyaa nyaateera beenyaa isarratti immoo lafti kaareen 500 ta'u bakka bu'iinsaan akka kennamuuf akeeka ragaan an arganne dhugaa qabu kanaaf waggaa hagan hunda maaliif deddeebi'a. Kanaan dura deddeebi'aa tureera amma hoo shaggar rakkoowwan akkanaa furuufi miti kan hundaa'e maaliif qonnaan bulaa kana deddeebiftu shaggari saffisaan maaliif hin furre rakkoowwan saffisaan waan kan hin furamneefi magaalli shaggar yeroo hundeeffamtu kaayyoo fi mul'ata mataashee danda'ee qabdi jechuudha akkaataan itti kennamu seera mataasaa danda'e irratti dhaabbatee kennamaafi jechuudha kanaaf pilaanii fakkeenyaaf. Isaaf kennuudhaaf dura pilaaniin hojjetamuu qaba burbuu qabuu danda'a bakka hin taane yoo kennameef jechuudha. Maaliif bakka hin taane kennite magaalaan duris pilaaniin bulaa ture ammas pilaanii jiru keessatti namni hundi pilaanii shaggar amma hundeessee bulaa jira lafa qaba. Namoota dur kennaman sun hin buqqa'u. Fakkeenyaaf qonnaan bultoonni isa bira argatan ni jiru kun akkamitti ragaa ta'uu danda'a qonnaan bultoonni sun argataniiru namni kunis qixuma qonnaan bultoota saniitiin argatuu osoo malu waggaa hagana deddeebi'e. Lafa dabarsuutti. Akka shaggaritti itti hin galamne jechuudha lafa dabarsuutti abbaa qabiyyeesabamni kennamne pilaaniitu hojjetamaa jira ispeeshaal pilaanii yookaan immoo magaalonni duraan adda addatti qaban sun amma bakka tokkotti dhibee pilaaniin hojjetamaa jira eessatu mana jireenya ta'a eessatu industirii ta'a eessatu qonna ta'a eessatu waan biraa irratti hojjetama kan jedhu pilaaniitu hojjetamaa jira fakkeenyaaf lafa qonnaa kan barbaadu yoo ta'e bakka qonnaa sanii kennamaa bakka industiriiti miti jechuudha suni kennuudhaaf immoo dura pilaaniitu hojjetamuu qaba. Dur magaalaan hin qabu kan. Inni an duraa of danda'ee qaba amma walitti gatamee bakka tokkotti hojjetama akka shaggaritti jechuudha. Maal kan amma dhufu hunda balleessati. Balleessuudhaan miti kan hojjetamu. Kanaafuu qabatama dure isaan keessatti rakkoo qonnaan bulaa kana tokko waggaa kana deddeebi'e waan isaan malu taa'amee aga shaggaritti rakkoon kun aga furamutti eeguun hin barbaachisaa dirqama. Hin barbaachisa pilaaniidhaan bultii pilaaniin hojjetamee pilaaniin mirkanaa'ee. LDP'n hojjetame pilaaniin mirkanaa'ee booda deebiin kennamaafi jechuudha. Shaggar keessaa kun fakkeenya qonnaan bulaa kaafne kun rakkoon isaa yoo hin furamu pilaaniin erga mirkanaa'ee hojjetti ooluuf deemtan yeroo hagamii keessatti rakkoo isaa furtu. Yeroo akkanaati kan jedhu guyyaa tokko guyyaa lama torba tokko ji'a kan jedhu hin jiru kanaan booda wantoonni mijachuu qaban fakkeenyaaf pilaaniin erga mirkanaa'een booda maaliif lafarra harkiftu. Shaggar tajaajila mirga haaraa hin calqabne sababni isaa alseerummaan shaggar dura ture. Hamaa ture shaggar keessaa jechuudha dhimmoonni alseerummaadhaan wal qabatu dhimmoonni dhimmoota. Waayee alseerummaa sirreessuu waan biraa ta'ee rakkoo bulchiinsa gaarii hin furraa jettee. Dura isa qulqulleessuu qabda isa qulqulleessiteet. Dirqama rakkoo san furtan malee gamaanaan kana rakkoo. Isa qulqulleessiteet. Namoota deddeebi'an kana ammas deddeebisuu itti fuftu jechuudha. Itti mama deddeebi'in jedhamuuni guyyaa itti. Maaliif kan kaafamtoonni misoomaa itti mamee jira kaafamtoonni. Maal jettanii itti himte. Hin waamamuu ragaan adda ba'ee jira bulchaa gandaatirraa ka'ee yookaan immoo ganda ragaan adda ba'ee
تكون تكون إنسانية رجعوا تون كوامي كامر إملا على تودر بيجرا. غياي تي كنمون رجراتو تو وامامي كنما منايا مامي جيتشود. وان تسان دي ديمس برا رو فمو برا نمو يوم غيان سو مالف كيتا كنان بيكاني تديم ندندا. غافا كما قالت مرتاي لو مست جاراتو رندا تربي راتو رندا جلمان راتو رندا. فيكسد غوتشون دندا. سوام نينا نيكا غوتشون دندا. غالات تيرغمورتا امبو دو غيا ميكا كيسات يوكي جيا ميكا كيسات نموتا كنا. مرتاي دو نانو تربي تو كلامتي كنو دندينيا. غارو غيا كنا مرتاي سنيف مرتي مغالا ادويتو اي مرتي مغالا كنافو غاف مغالا مرتي سي توربي يوكا يرو غبابا كيس تراكو كنمف نس كن مهردوفني مرتي مرتاين دو غبوني كنام بولتو تكنافراكو نساني فرمو الى لا كن ديم نوتا مالفي غهيون هوجي مغالا شجر ادبا فتكيسا كافمتو تسبب ميسو متيف قبيي لفافي قبيني ساني غدي لكسنيف لفبكبو ينسفي بينين اك كفلموف نيتا ساد من لفا جرينيا باقا بييف ماتي كافمتو تميسو ماتيف اكاتا سيرا جروتين اكا كن نموفني وجهت كومين كن نو اكا فكينتي توكو كافني مالي نموت هدو براتي كوميوان اكاسي كانقبا ماتي داف جولي ساني تيف لفتي باقا بو انسا كان كن نمي جيرا مالتو يرا سيرتي چراكا ناني باجتو جيرا وانجرو كان رغاس ريت كل كل سوبر بادا فكينيا فودو كون نامبولان تين كون نامبولا دا جدي لافتي ساما ماتوري كودو كون نامبولان تين كون نامبولا دا مو كون نامبولا ميتي كانجرو كورين كونو جي تشاجرا لم رغاكا با كون نامبولا تو يساتي في كوني كانافسين كانافسين نينجرو باجيتو جيرا انم تو كوكو فا كانافو دونتاني كانتي هاكا سنسكا تاتاني غرو نموتا رغاكا بنيف كون نامبولا تو بيتنيف جلا جلا فورا ديمون برباچ يرو تديبو كابوتين دي بياف فكينيا نو كودو ماغالا كيني كيسيت كون نو كونامي يرو لافتي رافو دمو جولنين قال مفتي وغا كودا ساديتيف لافتين كنما جول لو غا كودا ساديتي اولي كبن جيتول وري اما كومي دغ دني فيدن وغا كورن برنا غا فلافتي رافو دمي جولن وغا كودا شنتاتي اما دي دمي شنتاتي وغا كودا نيم بودا جيتول نا كنمو قبي دمي فيدا كوني صدركا غندات امتت دي سيتي كوري دابد قلقله سيتي تمن نرغ قلقله سي بودا غرا كنو تتي ديم تايتو سيمبرما كومين كون نامبولا كون نيبيتو سين نامبي كاي ايرا والكبتي كان نامبي وغا داي تشو دو كومينيسا كومينيسا amma sporo kenne mu finde ndawu wana makase fijetu di teli wana beko kamitani kana jeda citete rafuda me lafti lafa citete rafuda me lafti gututi yonkas ne lafti bakabu insa kenne mu finde ndawu asirati garu ragan jiru kachapani tidawame innin kulkulla ragan lafti bakabu insa kuma lamafi dibash tu rafuda me innin kulkulla kuma lamaf benyan kafalamef يبشاني مو لا فبكبو انساتو كنماج انن كلكل راغوم تيامر اني كبتو كسر اغان كلكل سيني كوبكبو انجت كورين اباتيتو جيتار سينجيدين كورين اباتيتو جيتاجرا لفتي كان قجيل فمني جيدو غوتومان غوتيتو بوكست لا فبكبو انسا كان كنتو في جيتو لفتي امتي شرف امير رافود مو بينيا كفلتاف كون هو رغا كان كم غوت اي سين اني كوريتو اباتيتو كلكل ساجرا غافا كلكلاي راوتي كاني اتيمامو كبوتي ماما كان بينيا نانكاتيو جرا كان افو نامني كوني ديبشان اسيتي بكبو انسا سيكن نمي دمي بينيا نكفلمنيف كان مال فليسا بينيا كفلمفير اسيرت بينيا كوما لما قفاف اككفلمي اغرسيس ديبشان مو بكبو انسا سيكن نمي بينيا غوتو مانغوتو تي اني غباسان كابوني وكان مو رغانا برجروني بينيا كفلمفير رغا كان رادات سي نميتس نميتس انما كاسي نتي تيقاتيدا لك نتي تيقاتين جن وانا يتشمت بينيا لا بينيا كفودت امانير تيكاتي ديسي وسونتان ديبشانن اسيرتي لفتي بكبو انساين كي منجرينيا كون افو ني حفيفي بينيا كانافي مو اكن كفلمين اگر سي اسيرت بكبو انسي سينجر وان كاجيل فمني جرو كفدو بنام كاجيل فمني كون كاجيل فم مالي وجتامي يسام بيكون ورقتيك كاجيل فمني كان جيرو كانافو سكتاتاني وديفنو قبان انجتن درت وديفنو قبان ماركو كانافو ديفنو قبد ورقرت كون دا وسونتين اكن متي كان دغيسنيچ لكي واني كوري بكا قيران التجاره مكان نموني بوكان كان بكسني كاني نما كدا نما شني نموت شنان كان افغوتومت بينين كفلمي فيجر بكبوينسيس كنمي را بكبوينسي وري غوتومت لفتي اتشي غدي فمي كنمي فيجر وري لفتشي غديس يسان التي كان كوما تشجرو نما كانا جيتو كاناف كنمي دا ولي غلا كان بينو جيتو كانا لنتي ركو برات نتا جيو جيتو ودي فنون سيمبر جروفي قبت ما درغان كون چاپا موتوم ما قبا موتوم ما نان نورميت واجر بولچين سفي اتفايدا ملفا مغالا سبتا ايدا نقول كل سنه ورا كونجرات يرون اتكن ميجرا بركم لما في قد سديت كنمي ابورا كارميتر ديبشني اكاتا لفبلين غافتن بينين اساني الراهر افمي شلغمي في ديبشن الرافي كوم لما قفاف بينين اك شلغمي في ابس لا لا نبيكو كنا كاجل فمنس كانجرو كنا اسان الا
waan dogoggora jiruu jiraate ilaalee kan sirreessinu ta'a jechuudha. Itti afuu. Labsii mootummaan baaseen mana jireenyaaf jennee waldaaleedhaan gurmoofnee turre. Waldaalee hedduutu gurmaa'e. Waldaalee gurmaasan keessaa muraasaanii argataniiru. Akka carraa ta'ee ammatti waldaa keenya dabalatee gara waldaalee 43 kan hin arganne deddeebinee gaafanna qaama adda addaa haga ammaa fallii nuu kaa'amee hin jiru. Bakki sun xiqqoo gara magaalaatti sitti bakki carraa yeroo nuti kaasnu bilookiin nu qaqqabee sana lafa sana mararsiifachuun kan ka'e yeroo sana irra nu jalaa taran. Maali jennee gaaf gaafannu himata mana murtii waan qabuuf isinii kennama isinii murtaa'eera gammadaa torbee tokkoon booda isinii kennamaati obsaa nu eeggadhaa nuun jedhan. Sanumaan kaanee osoo deddeebinu kantiibaan illee nu jalaa ka'ee kantiibaan haaraa dhufee kantiibaan haaraan gaafufu dhimma keessan sirriitti nan qoradha nan laala nuun jedhee lafarra nu harkisaa ture. Sanumaatuma jennu tuma deddeebinu tuma gaafannu jijjiiramni shaggar hin dhufe. Shaggar egga dhufees immoo shaggar dhimma kanaa of jalatti qabee innillee nuu raawwachuu hin dandeenye shaggaris deddeebine gaafachaa ture. Gaaf nuti dhageenyu qotee bulaan sunis illee beenyaa akka itti nyaate xiqqoo quba qabna. Kan keessan xumurameera mana murtii kan qabate isinii kennama eeggadhaa 7 keessatti kan jedhudha nuu kenname jechuudha. Isarratti 2015 immoo eeyyama ijaarsaa nuu kennan bakkicharratti. Bakkicharratti gaafa eeyyama ijaarsaa nuu kennan bakka naannoo isaa waan beeknuuf ogeessi seeraa 3 irratti mallatteessa eeyyama ijaarsaa kanarratti bakkichi isaa qulqulluu ta'uu isaa irratti mirkaneessanii bakka eeyyama ijaarsaa nuu kennan gaafa ijaarrachuu baanu qotee bulaa fi nuti walitti buunee jechuudha 2015. Yeroo qotee bulaan walitti buunu kanarratti waajjirri lafaa magaalaa Sabbataa walitti nu qabee lafti kun kaasan ittiin kaffalamne humna keenyaa oli. Kanaaf nu hin ilaallatu shaggar ilaallata jedhee xalaa shaggariif barreessee jechuudha. Shaggaris qaamolee hundagaa waajjira lafa shaggar, daddabarsa manneen shaggar, waajjira badhaadhinaa, waajjira mootummaa naannoo Oromiyaa iyyataan xalayaadhaan gaafachaa turre jechuudha. Hanga ammaatti garuu wanti deebiin nuu kenname tokkoyyuu hin jiru. Waajjira kantiibaa gallee dubbisuudhaaf yeroo baay'ee dhamaatii taasisneerra. Garuu qaamni haala mijeessee nuti isa faana ol argine akka haasuuf nu taasisu nuyi akka gallee isa argannu hin barbaanne. Yeroo baay'ee gufuu nuti ta'anii nu deebisuun deddeebina. Abdii hin kutanne ammallee itti fufnee daddabarsa manneen bulchiinsa magaalaa Shaggar dhaqnee dubbisne. Mana maree bulchiinsa magaalaa Shaggar, paartii badhaadhina, waajjira lafaa Oromiyaa, dhumarratti waajjira komii Oromiyaa. Waajjiraalee kana deemnee gaafa dubbisnu ebeeluu bira dhagaa nuun jedhu. Achi dhaqaa tokko tokkotti nu dabarsa galuu fadli hin jiru hanga ammaa. Mootummaadhaaf gibira kanfalamuu qabu kanfaleeti lafa sana ooyiruu isaatti fayyadama qotee bulaa. Akkuma san nuti 2013 kaasee amma 2015 kaffalleera gibira. Dabalata kan oggaa kanaa kaffaltan malee jedhanii nu jarjarsanii tole inni kaffalle waatu nuusi qalata jennee kaffalle. Nu buddaniiti kan nu kaffalchise. Olii gadi fiignee hojii bakka hojjannu kaannee maal baqannee hojiiwwan adda addaa hojjannee jiraanna. Achirraa baqannee dhaqnee maallaqa jiru geessinee galchine. Galchinees falli hin jiru. Waan isaa wallaalee nuti maaliif jarjarsanii gibira nu gabbarsiisan. Erga gabbarree hoo. Kan gabbaruutu itti fayyadamuu qabamoo mirga itti fayyadamuu qabamoo nama biraati. Lafti sun kan nama lamaati. Saayitiin sun akkamitti qaama lamaaf kennanii too magaalittii yoonii jechaa jira. Qaama seeratti nuyi madhaa'edha. Mana murtii deemaa nuyi madhaa'edha. Nuyi hin dandeenye humna keenyaa olii magaalaa Shaggar gaafadha. Shaggaris gaafadhu akkasuma. Amma nuti hin dandeenye homaa fala kaa'u hin dandeenye fala hin qabnu. Mana murtii deemaati nuyi madhaa'edha. Qaama seeraa farqaa jechuun ragaa qabatamaa farqaa qabna. Waanuma hibboo nuti ta'eera dubbiin kun maaliif qaamni seera beeku qaamni biyya hoogganu waan kana waan salphaa waan dookumentiin deeggarame kana hibboo gochuun ani naaf hin galle waan hin jedhus na wallaale. Walitti deebiniira daawwattoota keennaa kutaa magaalaa Sabbataa bulchaa kutaa magaalaa Sabbataa obbo Mariid waliin turtii taasisaati kan jirru komiin gama kanaan walqabatee ka'u keessattuu.